Hayi jireenya addunyaa tana addunyaan gantuudha. Dhugaa hedduu takkan gadde mucaa kana argee jechuudha. Dhugaa mucaan kun gaafa hin boqate jedhanii fuula miidiyaa irraan deemaa jiranii hedduu takkan gaddisiise obboleewwan koo. Maaliif jireenya addunyaa gabaabduudhaa fi biyya ormaa keessatti gubatanii asii achi fiiganii osoo nyaattee osoo hin quufin keessaa deemte jechuudha. Mucaa kana ani eessattan beeka seetanii biree abashaa birattan beeka haadha manaa isaallee kan fuudheedhan beeka isaan lamaan birattan baradhe yuutuubii hojjetu yuutuubaraa ta'a ijoolleen kun yuutuubaraa ta'a jechuudha sirriittiin beeka jechuudha kunillee teedii jedhama yuutuubarii qaba masiifaa wajjin hojjetu jechuudha haadha manaa bireeks isaa walii hojjechaa turan jechuudha yeroo Saudi Arabiyaa jiran. Innaa mucaan kun maal akka ta'ee du'e garuu ani hanga ammaatti addaan hin baafanne du'ee isaa malee wanni inni du'een addaan hin baafanne hedduu takka na gaddisiise jechuudha. Dhugaa obboleewwan koo idaa addunyaa sobaatiif xaarraa addunyaa gantu osoo nyaatteen quufin osoo kaatteen quufin osoo waan hojjette ittiin gammadin osoo kan nyaattee ittiin gammadin osoo kan hojjette ittiin gammadin keessaa deemte jechuudha. Mucaa obboleessi keenya kun dhugaa rabbii dubbachuuf akkuma nama kamiyyuu nama biyya ormaa keessa jiraatudha. Mucaan kun biyyatti du'ee garuu information isaa hin qabu jechuudha. Hedduu takka rifadheetuma haasa'aa jira malee fuula isaa argee information isaa hin qabu. Hedduu garaana nyaate jechuudha. Boqoti jedhee bireen gallaksee tura jechuudha. Annaa baay'ee waan nama gaddisiisu jechuudha. Maaliif ilmi namaa kun hundi isaatuyyuu tokkuma hundi keenyaa garaagarummaa hin qabnu. Maaliif atis ta'ee shamara ta'ee dhiira ta'ee hundi keenyaan dalagannaadhaaf jijjiirra kan biyyaa baane har'ammoo biyya ormaa keessatti yoo kun ta'u hedduu na gaddisiise jechuudha. Obboleessa keenya waaqayyoon lubbuu kee mirga qulqullootaa rufaa boqochiisu hedduu takkan gadde dhugaa waaqaa jechuudha. Osoo hin beekuu baadhee osoo viidiyoo isaanii arguu baadhee osoo viidiyoo isaanii ilaaluu baadhee jechuudha baqa. Maaliif ka'umsa inni micayyoo inni fuudhisanii walitti dhufanii isaan baradhee Bireeks abashaa biratta isa baradhe jechuudha. Dhugaa rabbii jechuudha. Baay'ee tokko mucayyoo isaallee baay'ee bareedudha. Mucaan kunillee akkuma argaa jirtan kana jira. Yuutuubaraa akkuma argaa jirtan yuutuubaraa hojjetaa teediidha maqaa isaa yuutuubara hojjetu. Dhugaa yuutuubaraan isaa agama akka beeku nama yuutuubara hojjetu jechuudha. Innillee guyyaadha kan maal godharree hedduun gadde dhugaa waaqayyoo hedduu takka na gaddisiise jechuudha. Mduuti mucaa kanaa baay'ee tokko na gaddisiise jechuudha. Daa namni osuma akkasitti laayivii irratti ilaaltu osuma yookiin hojii tokko hojjechaa jiru yoo dhabamu hedduu si gaddisiise jechuudha. Kanaaf mee warri mucaan kun maal akkatti du'e natti maami dhugaa waaqayyoo baqa rifadhiit man of wallaale gizee suuraa mucaa kanaa jedhanii sobusee gaafa nama lama argee sananii amma nama sadaffaadha kana argee jechuudha. Sila sobamoo maalin jedhe namsi maar jedhanii gallakkisan jechuudha. Innaa hedduu nama gaddisiisaa jireenya addunyaa gantuudhaaf haganumaaf xaarraa haganumaaf jibbina hanganumaaf waan taane waliin jechaa oola jechuudha. Dhugaa rabbii waanuma fe'ellee yoo ta'e jechuudha. Yoo karuma fe'ellee ta'e namni gaafa wal jaalate wajjin jibbuurra wal jaalachuu wayya jechuudha. Maaliif gaafa wal jaalatte waan hunduyyuu ta'a baqa. Waaqayyo birattis kan jaalatamu jaalala qofa jechuudha. Kanaaf nama biratti illee jaallatamte waaqayyo kee biratti jaalatamuu dandeessa jechuudha. Kanaaf mucaa kana akkuma argaa jirtanii dhugaa rabbii hedduu takkan gadde waan baay'ee hedduu nama gaddisiisudha jechuudha. Wanti kun dhugaa waaqaa ani maal akkan jedhullee na dhibe jechuudha. Jireenyumti addunyaa tanaatu jechuudha. Maal namni kaleessa hin jira jedhanii har'a dhabamu hedduu na gaddisiise jechuudha. Garuu ijoollee kana akka ittiin itti beekuwanii yuutuubii isaanii irratti chaanaala waan qabanii fi akkasuma immoo Bireeks abashaa namni wallaaltaa hin jirtanii isaan biratti jechuudha. Kan yeroo Dubaay Saawudii jiru ammaa miti yeroo Saawudii jiru san jechuudha doon qabameen galanii duratti jechuudha. Kanan ijoollee kanneen beeku jechuudha. Innaa sirrittiin daawwadhaa ture beektaa yuutuubii isaanii akkatti isaan hojjetanii gisee baqa yeroo hundumaa kan lachirratti hojjetu kan masiitti irrattis kan Bireeks abashaa irrattis kan teedii kana irrattis hojjetu jechuudha. Qallaan nama afuriin akkatti isaan hojjetan garuu isaan achisan isaan kana achittan beekan
hardhammoo yoo boqate jedhamu hedduu takka baqa yoo Biriks Abashaan boqate jedhee YouTube irratti galakkisu hedduu takka hin gadde jechuudha. Akkasuma ijoollee baay'eedha waan itti boqate garuu hagammaa addaan hin baafanne dhugaa hedduu garaana nyaate jireenya biyya ormaata fooyyeffadha jireenya kiyya fooyyeffadha jedhee har'a biyya ormaatii keessatti boqachuu jechuun hedduu nama gaddisiisa garuu dhugaa Waaqayyo jechuudha waan baay'ee nama gaddisiisa. Waaqayyoon mirga qulqullootaa siyaa boqachiisu. Dhugaa jireenyuma addunyaa tanaa nama jibbisiisa dhugaa Waaqayyo jechuudha. Hedduu takka hin gadde mucaa kana argee hedduu takka hin gadde keessi koo hedduu hin gadde jechuudha. Maaliif hin beeku garuu jechuun miidiyuma kanarratti isa beeka malee hin beeku garuu nama miidiyaa isaanii laaltee waan hojjetan tokko laaltee baay'ee garaas nyaata maaliif hojii isaanii jechuudha. Mucaan kun baay'ee nama akkuma marki isaa kana hin kokkolfaa jechuudha. YouTuber isaa ta'e sirriitti hordofaa ture jechuudha. Amma garuu YouTuber isaa kan ilaalaan jiru malee jechuudha. Hedduu takka YouTuber isaanii hordofa jechuudha. Innaa YouTuber jechuu barbaade ta'uu magaalatti mucaan kun YouTuber hedduu laphee nama cabsa. Dhugaa Waaqayyo lubbuu keetiif boqonnaa haa kennu maatii keetiif jajjabinaa haa kennu. Nama gaddisiisa.